namni ni sanguma qabsaawetti kabajamu jaawaran nama guddaa siyaasaati nama akka Itoophiyaatti sigale nama akka Itoophiyaatti sadarkaan isaa ol fuudhamtee deemu jirtu amma jaawar gatarkifta wallahi waa takka godhu hin dandeessu jaawarumaa harkaan qabu jaawar namni isa dhaga'u hin jiru jaawar akka ijoollee biyya araba kophaa deema miitirkishoo kana atis daawwiti ibsaafaanii jechuma turan ati jechuma jirta isaanis osuma kana jedhanii kopha deema Tigreen diigu maarreen godhu miitirkishoon godhu waa takka fidu osuma jedhaniitti Tigreen kutte kunis osuma gartee humaan fidu abiyyi kana abiyyi mooti miitirkisho kutuufta kana laal itti khadheetiin jaa is over tajoollee biyya arabaa immoo kawaliin fixu jiru abiyyi mataasaati aktaroonni garuu arsii keessaay gad dhufan warra maqaa jaawar kiingi juuhan kana walii asiisichis qabuun hin barbaachisu dhugaa rabbii walitti himu kammoo kana deeggartan jaawar kiingi jettanii wallaalaan deeggaru jiraattan diinni jaawar guddaan jarasan ka jaawar kiingi juusan ifiifuu jaawaru arkaan fedhan warri asii gartee jaawar arrabsu kunii fi warrichi jaawar kiingi juu kun wal quba qaban wajji hojjetan kaayyoon isaanii akeekni isaanii galmi isaanii tokko summaali abiyyi milkeessuudha jechuudha abiyyi milkeessuudha jechuudha milkeessuu ni dandeessanii garuu abadan hin dandeessu tana gubii gati ni abadan hin sije wanta ta'u abiyyi laal jalaa guuramtee jinniin isaa harkaa kuttee jirti diplomaasiin isaa zeeroo ta'ee jira akkaawuntiin ekonomiin isaa zeeroo taatee jirti dhiirti ittiin taphachaati bar akka nama kubbaa sirra taphachuu beeku itti hoflaa enjoy godha yoomma waan tana dafnee osoon hin qophaa'in idduufuune oromumaa walitti araarsuu hin dandeenyu oromoo fi oromoo wal fixxii wallahi jaawar maammat osoo humna guutuun ittichi qaceele baatii takkarra akka abiyyitti hin qabsooyne dhibbaa dhibbettiin beeka waan hin sirri keessa beekuun qabaa woomammaa abiyyi diiguu dadhabee maddii waan hin taane barreessu tana si fakkaatteeti qopheeffachuu jira namu gaafas ammoo viidiyoo tiyyatan ol kaadha bar duraanuu nuti jaawar ni beeyna abbaa qeeyirooti bar duraanuu kanamoo warri juuyi sinuma kaarraa arrabsu kanaa dheengaddaas isinumaaf faarse yaa jaawar koo maarroo naan jetta yaa jaawar koo miitirkishoo naan jetta jettanii isinumaa wallee hundatti baasee faarse dheengaddaas dhaabaa dubbiin sun hin taane isiniin jenna arraas tun hin taane dhaabbadhaa isiniin jenna dhaabbachuu diddanii akkuma dheengadda gubattanitti arraas isinumaa gubatu mootummaan humna sadii qaba isiniin jennee jira diinagdee miliitarii siyaasaa abiyyi miliitarii malee diinagdeen harkaa kuttee jirti siyaasaan isaa gaafa durii jaawar mahammad boolla marmeelaa udaanii keessatti darbe namni hundi uf jee bira kutu jira siyaasaa eega mililika as baasee booda kuttee jechuudha osoo warqii hafee fi oromoon hin dhaabbattu milishaa kanarra re'eeti ajjeesee jiraachuu jira kunis osoon ajjeesuu booda haboo fi adaadaa isaa gaafa ajjeese haay adaadaati jaan ajjeesaa je'eeti gartee harkarraa fudhataa jechuudha akka ijoollee xixiqqootti ari'anii hudduu keessa tumuu ta'anii jechuudha akka ijoollee xixiqqootti sigale saniifuu obbo Khadira wanni siidhaamu akka ilma biyyateeti akka obboleessa keetitti waan kanarraa dhaabu riphee ololaan ammoo duuba taa'ee maasaan jaraan akkaawuntii waa darbee si ergu jiru kun nuti abaluun jennu ni beeyna eenyu akka godhu jiru waan kana garuu gaafa maqaasaa gabbaafnee dubbachuu teenyu ni dhuftii jechuudha warri kun warra osoon shaadaan qabanne kophee malee chii ba'uu taa'u saniifuu
أنا كيادة متاخيتي دابون سينجا إن دابتو يتفو في مرقخيت مي وهما أتفدو إينا مي جاورو ما أتتكيسو إينا مي أبيو ما أتبرارتو إينا اتفو في وبلوم مادان قرتي أكا وبليسا دابو جنة خدني ديدامي اتفو في سيقالي سو سنيفو ummanni keenya wanni beeku qabdan tanaa jechu warri immoo ummata kabajamaa sikkooman durratti sababa kanaan ololuu barbaadan amma akka waan ummanni arsii guutuun jaawar deeggaru jiru abiyyi mormu jiru godheeti haasa'ee jechu Khadiir bar biraanuu juulaa sun faana arsii adda beeytaa jiran leencoo baatii faan arsii amiin jundii faan warri maqallaba safar faarsee bulaa safaru jiru kun amiin jundii ijoollee arsiitii beeytaa dura wanta itti aanaa waajjira paartii badhaadhinaa faan wanti tamaam wantiin arsiidhaa ba Oromiyaa tana awwalu abdii faan prezidaantiin itti aanaan prezidaantii naannoo Oromiyaa eebar hoggii jara kana wali qabdanii dhooytaniis if maddii laalaati sigale siyaasaan tun beeytaa if maddii lallaalu feesifti ati mariphee ololu magartee qallaba safareetuma achi as wantajii ijeessan qofa arku jirta malee jarri barichi ififuu eenyu caalaa isaanii guutuu bara لا لا ونينا أكو بليس السخرة بليس خي خدير كينيا ونينا أنا كا بليس السخرة mana daawwitii keessa dhaabbattee dhagaa alan nama gadi hin darbin afaan oromooti sirri siigal mammaayisi kun siigal sirri siigal jarrichiis isaanumaatu guutuudha jechuudha ichiis isaanumaa guutuu akkamma waan isaan bakka abiyyi jibbanii abiyyi sababa jimmaatiin yoo oromoon jimmaa milkooyte yoo maarreen milkooyte yoo miitirqishoon milkooyte isin hin gammaddan ja'a gartee viidiyoo isaa hoggiin argu ni rifadhe sigale ummata oromoo guutuu lakkaa'ee arsii qofa keessaa hambise okay awwaluu abdii sun sirraa gammada yoo dhiiga oromollee dhugu jiraate bar gosa isaa hin jibbu biraanuu juulaa sirraa gammada leencoo baatii faan sirraa gammadani warrumaati beeytuun siima warra jala kanaa warra caffee oromiyaatii fi wanti warra gartee itti gaafatamaan caffee oromiyaatii fi guutuu gartee qindeessituu fi waa hunda caffee oromiyaa hundi jara kana mee addaanim jarri kun sirraa gammada wallaalli jaartii sheekan nama ajamsiisaa jaansiigal sheekotii biyya teenyaa jiraa beeytaata yoo ati jaartii satti haajamte waasi qaraan meeshaan kee kun oluman jukkanuma jeetta digale kan meeshaan irra gogoge dhufeeti wallaalli jaartii sheekan nama haajamsiisaa jaawar yoo jibbaa dhuunfaa irraa qabaatte siifi faarsee bulaan haarain qaallitti Adaanech Abeebeeti Dr. Alamuu Simeeti wayii tokko lamaa sigale jalaa gubbaan jaru maami oggii abiyyi wajji isaan hin jiranii jaanii isaan kana balaaleeffatan wantiidha garuu maaliif jaawar irratti duulli akka jabaate sigale maaliif jaawar irratti duulli akka jabaate namni tokko gaafa hojii jiru duulaatti jabaata erga Jaawar Mohammad as deebi'ee politikaaliin shiifti ta'eeti paartii mormituu harka deebi'ee jechuudha dadhabinni mootummaa cabinsi mootummaa sirriitti akka daawwitiitti akkasiin mul'isu jira jechuudha kana jee tokkoffaa maal jedhanii lafa kaan
mootummaan keenya mootummaa misoomaati. Magaala tolchuu deema. Miitirqishoo tolchuu jira. Maarriyyoo tolchuu jira. Jeen jaawar. Biliciin mana shiishaatti baasee amma piippii biliciidhaa dheessitu gartanii isin. Nuutu oggee arrabsuu deemu jaani malee piippii biliciidhaa dheessitu gartanii hin jiru jechuudha. Itti gallakkisan Abbaay dhaqan. Way kunoo siidaa gootaa dhaaban. Way siidaa gartee maarree dhaaban jeeti. Siidaa maalii dhaaban ja'aniiti iyyuu turan. Gabbaheeti siidaan Mallas dhaabbachuu qaba. Maaliif waan kana keessa beeka jaawar? Mallas hangam takka akka waan kanarratti laffe, hagam takka akka jaare, hagam takka gartee qaallichi kun osoo hin jaarin akkanumatti akka baqbaq juwaan beekuuf siidaan Mallas jaaramuu qaba. Ichitti harkaa buusee jechuudha. Way bahara diima fiduu deema. Zeelatti harka dhiqanna. Way maareetti harka dhiqanna. Eeltiraan macaccabsina. Way loltoonni Oromoo lafaa kaa jedhaniiti mazmuurii tana takka kadiir martuu tama gartee farshumatti naqaniituma gartee maallaqatti kenninaan galaanoo jechisiisan. Maaliif galaanoo jetti? Galaana balaa yaamu jirti. Sigale. Galaana balaa yaamu jirti moo galaana kheyrii yaamu jirti ozoon hin beekne. Hiishni isaanii guutannaan dabbaa dubraa kana dura qabnaan mazmuuriin galaanoo jechuma bakka. Galaanoo ogii jettu lakkii galaanaan nu fuudhaa hin ta'u. Uummanni biyyattiitis qaallicha maraataa dhageeffattanii qaallichi lola tokko isaa wajjin injifattanii. Osoo Oromoon guutuun jala haatee hiriirtee sigale hin injifattanii. Jee jala mureetti hime namni sammuu qabu hoo maal godhu jira dhugatti jee namni qaanfatee dhaabbatee ilaalee jechuu sigale. Tanaas harkaa wab godhe. Namichi waan ololu dhabe. Faraqataan Zinnaash fudhatee harkarra kaayyatee mallaa keessa kuntuutaa akka nama jaalala beekutti sheeyxaanni cubbamaan asitti gallakkisee Baale dhaqee yaa Baale isin bar Itoophiyaa guutuu nyaachisuuf dandeessanii way maarree dandeessanii